mumurameetiko na aarse yaa hawaasa kiyya rabbi sodaadhaa isin qabeetiin jedha rabbiini. Hedduu qalbiin hawaasa keenyaa madaawaa jirti. Hedduu namni wal afaan garagalaa jira. Ani waan beekuun dubbadha. Miilaan deemee waan hin argeen dubbadha. Waan akkanumatti himi. Yaba wanni qilleensarraatu yoo lafa gabbuute diigama hawaasa keenyaa hammeenyaa fi badii hawaasa keenyaa taati. Isinitti hin dheeressu ani rabbuma sodaadhaa waan kana dhaaba. Nagayni ummata jidduu itti bu'utti deebi'a. Ifaajee amma asirraa laffa'u jirtan tana takara nagayaa, takara tolinaa, gama araaraa. Namoonni biyya namaa keessa faca'e kun obboleeyyan walii tahee wajji jiraachaa jira. Akkamitti akkana taatan? Maal namoonni keenya na duraa jechite wanni kiyya. Namoonni keenya biyya adda addaa keessa jiru kun namni obboleeyyan walii tahee fira wajji tahee wajji jiraachaa jira. Yaa obboleessoo ni beeyta waan kana. Hoggaa nuti amma asirraa waan adda addaa kana ollaa wajji tahee wajji jiru sun wal jibbannaa jidduu dhufa. Rahmata walii godhuu dhaba. Jaarsaa jaartii sababaa kanaa sababaa akka waan amma asirra deemuu kana. Jaarsaa jaartii adda bahe ati gosti tee tana naafi gosti tantee na jibbite. Namoota sababaa kanaa jaarsaa jaartii adda bahe ijatti jaan arge jaarsan duuba. Sababaa waan nuti akka nuti amma haasoynuu kanaatiif biyya sanillee himuun fedhu adda bahan ijatti jaan arge. Wanni kuni keessaawuu hawaasa biyya alaa jiru diiga wanni kuni. Hawaasa biyya tana keessa jiru yoo taate biyya tana humaa takka godhuu danda'u wanni sun. Nama fayyaan qabne yoo ta'e namni waan san jala deemu jiru lafa tanarra lafa nan keessa jiru irratti abadan. Ulamaa'in lafa biyya jirutti biyya tana keessatti hin jiraatu. Ammoo hawaasa qilleensarra jiru, hawaasa biyya ambaa jiru, hawaasa diyaaspooraa hunda garaa booreessiti. Rakkoo uumti bakka sanitti. Yaa buleeysoo ufumaan rakkoo ufittiin uumu. Rabbumaa jaa ilmaan kiyya uf duuba deebi'aa waan kana laalaa gad dhaaphaa laalaa. Dhaaphaa isiniin jedhee dhaabbadhaa duuba. Karaa nagayatti deebi'aa. Namni isin araarsulleen hin jiru qilleensarra jirtanii. Ufumaa wal araaramaa. Irraa walii irraa bu'aa. Walii kufaa. Walii kuffifamaa. Walii oggolaa. Umaa rakkoon qabu ummata keetii jecha. Anaatu wallaalla. Anan sin garsiisa. Akkanan si godha jechuu kana dhiisi. Ummata keetii jecha wareegama kafali. Ummanni rakkoo keesseen. Namaatu biyya Riyaadirraa naa bilbilee asheeka akka itti salaamtaa waliin jennu wallaalle naan jedhu. Akkuma salaamtumatti waliin jedhu. Namoonni rakkate biyya. An afaan ummataatiin isinitti haasawa. Afaan ummata biyya jiruutiin isinitti haasawa. Afaan ulamaa'ii biyya jiruutiin isinitti haasawa. Ulamaa'ii biyya Itoophiyaa guutuu ulamaa'ii kana afaan isaaniitiin isinitti haasawa. Hoggaan amma isinitti haasawa. Akka amiin biroo qofaami. Akka ulamaa'ii Itoophiyaatti isinitti haasawa. Naa dhaabbadhaa ijoollee tiyya. Walii kufaa. Walii oggolaa. Umaa takka wanni sirraa badu hin jiru. Tanaa jecha wanni kuftulleen hin jirtu. Lammii teetii jecha. Nagaya ummata keetiitii jecha. Qabsoon amma oofaa jirru tun haa dhaabbattu. Hawaasni keenya jidduu jirtu. Nama dhiini isaa bade yoo jiraate, ka dhiini isaa bade akkan dhaga'utti. Namoota kanas gumaa kafalee lammiin akka ufitti haa wal'aannantu, haa madaa walii fayyiftu. Madaa dabalaan deemnu, wal dhaba dabalaan deemnu, wal dhaba nama tokko nama lama jidduu ka gosaan goonu, wal dhaba nama tokko jidduu ka kutaan goonu, wal dhaba mee daqiiqaa muraasa takka wanni kiyyallee ni mummuraa isumarraa isinirraa hin gabaabsa. Har'a immoo kadhaan isinit dhufe ani. Isinin kadhadha ilmaan kiyya. Ayyaana ootaa dhalootan isin kadhadha. Afaan ummataatiin isinitti haasawaa jira. An abaluu fi abalu jee maqaa keessanillee lakkaa'uun fedhu. Hundi ilmaan keenya. Yaa bo rabbi jaa rabbi sodaadhaa ijoollee. Rabbuma isin uume sodaadhaa. Islaama isin yaa ijoollee. Waan aadaa fi amantii keessallee hin jirreetu nuju harkaanuu qaba. Rakkoo hamtuu tana. Hawaasa keenyarraa haa dhaabnu. Nagaya haa buufnu. Tola haa labsinu. Araara haa labsinu. Ummanni miskiinni kun nagayaan haa dalagatu. Haa wal gargaaru. Haa wajji jiraatu. Ummata akka garaa walitti hin booreessine. Ummata akka qalbii walitti hin booreessine. Ummata akka duydaa garaan goone. Rakkoo jirtu hawaasni kiyya haa wal'aanatu. Yoo lafa tana jiraate lafarratti haa wal'aanani. Yoo qilleensarra jiraate isinummaan wal'aana. Waan lafa jiru yoo ta'e lammiin tiyya rakkoo furachuu hin dadhabne. Akka nama rakkoo furachuu dadhabee, akka nama wal dhabee, akka nama wal hin qabne, akka nama deegeetti dubbii hiyyeessaa taate. Wanni garaana nyaatu ni beektaa akka nama tokkotti. Dubbii hiyyeessaa namuma. Dubbiin hawaasa keenyaa dubbii hiyyeessaa taate. Dubbii hiyyeessaa namuutti taphata dubbii hiyyeessaa. Dubbii abbaan qabne. Yoo dubbii abbaan si hiyyeessaa magaalarra jiraachuu siitiin beekan. Dubbii abbaa qaba. Wanni cicciteen na dadhabsiise isinirraa hin dhaabaa. Namni hayyoota taatan. Namni waa beeytan dhiiras ta'ee dubartiin ummata kana jidduu seenaa ummata adda qaba. Dhaamsa kiyya kun namni waa beeytu usteen taa'in. Keessaa namni qilleensarratti wal beeytan qilleensarra jirtan. Dargaggeessas ta'ee shamarranis ta'ee abbootas ta'ee sheekotas ta'ee
rakkoo tana dhaamsuudhaaf tattaaffii taasisa. Dhaabaa waan hawaasa jidduu deemu kana. Dura dhaabbadhaa gorsa sirreessaa araarsaa ni beektan nama durallee tolchaa turtan. Kanaafuu rakkoo hawaasarraa haa dhaamnu, gama nagayatti haa deebinu, hawaasa haa walitti araarsinu, hawaasa haa walitti tokko goonu. Dubbiin lammii teenyaa dubbii hiyyeessaa taate, dubbiin hawaasa keenyaa dubbii miskiinaa. Dhiifama waan mummure kanaaf dhaamsi kiyya isin bira gahee natti fakkaata. Asumarratti isin irraa gabaabbadhaa.